Yooyyaa nageenyi baalkumaati gabbodaatu jirtu namaa isaan nagaa fayyaa qabdu guyyee sabba jirmaat yadeebi ji'oottan shammoo jaanduuba eegii Afrikaa dhufe laftanatti taktiiktooki tan gubbaatti hin dhumne ajii sadii afurii dhufe garuu amjii shanillee ayyu caalee noof kolchaa dhiifamnaa godhaa jenna bulchitootii ganda tiiktookii Khali galgala yeroo dheertuun duuba jaalfi Itoophiyaa jirtu tokko walaasa'ee waan isirra dhageessuun xixiqqoo sammuun nyaata halkan bultina dhowwennaani. Ganamaan kee viidiyoo tanisanii waraabuuf dirqame yoona eeyyamta warri feesbuukii waan Itoophiyaa kan keessuma diinagdee biyyattiitiin wal qabatee waan iddoo aduu haasofnu namni kun qondaala mootummaati gaafa tokko gaafadhe. Itoophiyaatti se namni dhufti qaala'insi nu jabaatti jedhee bu'aa namni amma garaa bulcha goomitta qabu eenyu jedhee gaafadhe naani. Itoophiyaa keessatti qaamii kaffaltii olaanaa argatu kaan horii qabsaati ammaan tana qaama lama qofaan aan jedhe. Tokko kaadiree mootummaa sadarkaa kamillee shuumamtu taanaan lammeessoo faarsee bulaa naan jedhe. Ta qondaaltota mootummaa yookaan kaadiree mootummaa na ajaa'ibne ta faarsee bulaa tanatti akka hamaa na ajaa'ibu qofa tun taane sammuu na nyaatee gaafii tiyyeetti fuffe. Faarsee bulaan ijoollum tiiktook feesbuuk irra nam dhaadheessitee nama baartee nama gad buuftee ol kaafte tana minda qaba jennaani. For you surprise naan jedhe. Waan si dinqa hakim yookaan doktor fayyaa kabaqatee nam yaal caala Itoophiyaa keessatti ijoollee tanatti horii qabaa naan jedhe. Ajaa'ibna taati. Ameerikaanoo jabaatti anoo achi galee faarsee bulataa meekiraateera yoo haguuttaatu yookaan ulaagaa ittiin nan filatan natti himee jennaan qabxis sadiin geetti sadeen jalqabas itti maanaan jira. Tokkoffaa 10+ milaas nam barnoota hin qabne ha barnoota irra bilisa kutaa 10 qofa hobbaas taanaan dursii kennanii naan jedhe. Talammeessoo hordoftoota 50,000 100,000 1,200 akkuma sadarkasiitti aana irratti wal faarsu jira godin irra wal faarsu jira federaala akka faarsu jira namu ulaagaa lama ta'u qaba hordoftoota gaarii miidiyaa hawaasa gubbaa qabaachuu naan jedhe. Eeshi sadeessoo jechuun war falaasama waraabessa ta garaa malee ta maqaa maaltu nu dhibu war jirsuun warra gurraa'ee waan dhabne warra dhugaa irra ejjate waan fergoor ha cubbuun sodaa ha ildiimesse kijiba falmu ta'uu qabdaa naan jedhan ta garaa malee ta maqaa maaltu na dhibee waraabessa falaasama jedhamu guutannaan ingeettii naan jedhe. Waan dubbadhabee afaan qabadhe taa'e halkan guutuu waan kan itti yaada bulee qaamolee siyaasaa Oromoo qeequuf murteesse jechuudha. Dhalooti yaayyuu badee dhaloota kan sadarkaa kanaan kagaye warra siyaasa Oromootii jedhettiin herrega. Oromoon waggaa 70 ol qabsoofti biyya Itoophiyaa keessatti qaamiyaa Oromoo qawweellee lol siyaasa Itoophiyaa keessatti gati baasellee hin jiru. Garuu dhalooti sadarkaa kanatti harkaan nu kufee biyyatti sadarkaa kanatti nyaatamu jechuun waan baay'ee nama gaddisiisaa jedhettiin herrega. Hooggantoota siyaasa Oromoo dhibii isii ufumirra jalqaba ilma nama tokko bilisummaa siyaasaa fiduufiin duratti bilisummaa